ragale bura hawasumma dalota hanga do atijran sirnan galmesun fedi hawasa gutu feste merga namadun fakabachi su faida wala na gabaje de ejensin ragale bura hawasumma romia ejensi chede makanarati abboti gada abboti amanta fi kamule de milalatuf lenji hubano chimso magala damatike nejira mustafa shemo tate wangu guddo dallina ma ke sadarbu kanne nakka dalachu fudu fi hermu gaila digu guddifacha fi duafa abifa mayya tingalmesun tajajilota bulchinsa haqa fi statixi raga duga buragudatani rawachu faida olana qabu qamni biya bulchu raga gutu fi kulkullu halaka batama hawasa isa ibsu addabase yo qabate hojile misomasta e bulchinsa fedi hawasa buragudate hojjachuf isa dandesisa durses irattikar orfata fakenya viero heddu rakko bishanin walqabate walgeetti rakko kan godatu irra caalati hammi ummataa fi dhiyeessiin bishaanii walgitu dhabuusaati abbootii gadaa leenjii kanarratti hirmaatan keessaas kanneen dubbifne oromoon durmaanuu sirna gadaa keessatti akkaataa nama isaa itti to'atu qabaa jedhu ammas hawaasni hubannoo argatee ragaalee bu'uuraa kana dammaqinaan akka galmeessuuf ni hojjannaa jedhan kan barruu kun sirna gadaa keessatti waggaa 88 kan waan keessatti dabaru waan qabuufi ragaa bu'uura sirna gadaatii wajjin tokko jechuu kanaaf ummata keenya asirratti hin dammeessine jechaadha. Sirna Oromootuun cibsa. Maaliifi hamma ofii beekuu yookiin humna ofii beekuu amma namni tokko waan tokko murteeffachuuf baasii tokko murteeffachuuf waan tokko dalagachuuf nama jiruuf kan jirre adda baasee beekuun baay'ee bu'aa nuu qaba. Kanammoo manni itti hirmaatee yoo jedhe sirriitti nu fayyada. Namni fuudhaafis ga'e namni fuudhee mana baases namni du'ees namni biyya gallakkises ammana jedhamee addaan bahee dookumantii jedhee taa'uun kun baay'ee gaariidha waan ta'eef sadarkaa gandaatti nama deemu garee misoomaa keessatti dhufee nama kana galmeessuudhaaf deemu nuyirree abbootiin gadaa abbootiin amantii hawaasa cinaa dhaabbannee sirriitti amansiifnee akka galmaa'u taasisuudha. Abbootiin amantaa akkasumas mana murtii shari'aa irraas kanneen dubbifnee rakkoo hubannoo yoo ta'e malee faayidaan isaa nama dhuunfaa yookiin maatima sanaa fi jedhu akka fakkeenyaattis mana murtiitti dhaalaa fi hiikkaan gaa'ilaa yommuu raawwatu qabeenya qooduun walqabatee ragaaleen kun dhabamuun hedduu rakkisaa akka ta'e kaasu. Ilmi kun obboleessa kiyyaame ani gizee ol falmantu jira qabeenya salphaallee suujjach haadha warra isaa lakki ambara sanii fuune jedhee ka ol falmantu jira odoowwanni kun ragaan kun. Duritti qophaa'ee kan argamu taate isiisan jaartii yaamitachuu hin danda'u. Kana haqa baasu waan nu ganaa deemnee jaarsa biyyaa walii qabnee ollaa walii qabnee gaafannee jaartii isaatti moo miti ilmi kun isarraa dhala ta'u miti jennee qoranna. Odoo durfamee kun itti yaadamee galmaa'ee salphamatti xalaasaan laaltee murtii barbaachisu kennite jechuudha. Namni tokko amma yoo biyya tokko keessatti yookaan naannoo tokko keessatti yoo du'e kan du'e sanaaf bichaaf miti kan barbaadameef isa jiruuf maaliif du'e. Maaliin du'e rakkinni sarara ga'e maalinni minaalbaata dhibeen tokko naannoo sanatti baay'ate namni du'a yoo ta'e isa jiru sanaaf of eeggannaa gochuuf mootummaan nama sana galmeessisuun barbaachisaadha jechuudha nama du'e sana malee isa du'e sanaaf miti ammaan barbaadame. Tajaajila kamuu argachuuf ragaaleen bu'uuraa kunneen murteessaadha jedhan daayireektarri ejansichaa obbo Abdallaa Ogatee walsimuu dhabuun misoomawwan hojjetamaa jiranii fi fedhiin hawaasaas fala akka argatuuf ragaaleen bu'uuraa kunneen gumaacha guddaa qabus jedhu obbo Abdallaan. Federaal naannolee deeggarsa kennu harki caalaan baay'ina uummataa irratti hundaa'eeti kanaaf haga ammaa tilmaamaan kan hojjetamu malee ragaa qabatama irratti hundaa'ameef miti sababni tilmaama jennuuf maaliif lakkoofsi manaaf uummataa waggaa 10 gaggeeffama. Wanti achii as hanqateef dabale hundinuu tilmaamaan godinaaf yoo ta'e baajata yoo ramadu ta'e aanaaf yoo ramadu ta'e baay'ina uummata aanaa saniitiin. Baajannetti kan dhaquu qabu jechuudha. Lammiileenis mirga ofii kabachiifachuuf tajaajila isaaniif barbaachisu kan akka barnootaa fayyaa ragaalee akka paaspoortii fi waraqaa eenyummaa akkasumas tajaajiloota haqaa kan akka dhaalaa yaaddoo tokko malee argachuuf ragaaleen kunniin hedduu dirqama ta'u dhaloonni guyyaa 90 keessatti gaa'elli hiikkaan gaa'elaa guddifachaa fi duuti ammoo guyyoota 30 keessatti ganda irratti manaa jara gandaa biratti galmaa'uu qabu akka naannoo oromiyaatti hojiin kun of danda'ee erga eegalee reefuu waggoota lama lakkoofsisa.